daawwattoota keenyaa waraabbiin keenyaas akkatti fufetti jira. Dargaggoota walloorraa dhufantu na boolduratti jira. Mee akkattu maqaan keenyunni? Mahammad Umar. Mahammad Umar eessarraa dhufu? Walloorraa walloo kamisee. Walloo kamisee? Yoo maggaltan? Galgala galle. Kalee galgala. Rakkinni karaarratti si mudate jira? Karaarratti kana namaarri xinnoo qaqqabaniiti. Kanaafuu waan nagaa nu gadhiisanii. Mootummaa adda bilisummaa Oromoo na simachuu kanaaf kan dhufne. Adda bilisummaa Oromoo siif maal himee? Nuyif abbaa daree abbaadha. Adda bilisummaa Oromoo abboota keenya lafee keenya kanaaf isaa simachuu dhufne. Waan akkanaatii galatuumi. Mee gammachuu akkamii sitti dhaga'ama asirra ga'uu keetiif? Hayiliin na dhaga'ama gammachuu wallaahi warri kanan argina akkam tahan jedha. Hayiliin natti dhaga'ama. Handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti uummanni Oromoo bifa kanaan edda mirga isaa dhabee lafa isaa dhabee qeesaa irraa buqqa'ee booda bifa kanaan walitti dhufee yeroo inni dhaaba isaa adda bilisummaa Oromoo simatu keessattuu waggaa 27 adda bilisummaa Oromoo Finfinnee irraa ayyatame kaase inni kun seena qabeessa dha. Mee ati yeroo sana umuriin kee daa'ima faa taata ammatti maaltu sitti dhaga'amame? Amma gammachuun hayiliin natti dhaga'ama. Ani gammachuun hayiliin akka kiyyatti hayiliin natti dhaga'ama. Ayyee uummata walloottiif naannoo isaatii fi dhaamsa qabdu yoo qabaatte? Dhaamsi qabu kanuma waan hin qabu gammachuma gammachuutu na dhaga'ama. Hayiliin gammachuu isinillee hayiliin isin galateeffadha. Tole egaa daawwattoota keenya akkuma agartanu ilmaan Oromoo Oromiyaa kutaa hundarraati kan walitti dhufan walloo kamisee osoo na finidha kan isaan dhufanii. Mee keessa deemnee Oromoota gammachuu kana dhandhamachuudhaaf handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti argaman isin biraan geenyaa nu faana turaan ammas affeerraa keenya. Eenyu maqaan keeti? Maqaan koo Darajjee Caalasaan jedhama. Darajjee Caalasaa eessarraa dhufte? Asuma magaalaa Finfinnee keessan jiraadha. Innaa kaleessa irraa ka'ee torbee dabarsa keessa irraa edda kana irraatii ka'eetii dargaggoota naannoo keenya jiran naannoo lagaa maggananyaa irra warra jiran akkasumas illee naannoo gara haayat irra warra jiran wajjin walitti gurmoomne simannaa baa'ootti baay'ee sochii cimaa gochaate turre. Egaa Finfinnee handhuura Oromiyaati. Haa ta'u malee warreen Oromoon maaliif magaalaa Finfinneetti gala jedhanii ilmaan Oromoo akkasaan magaalaa kana hin seenne ugguraa turantu ture. Isa kanatti maaltu sitti dhaga'ame? Warri kuni warra zarii keenya hin taane warra Oromoo Finfinneen Oromoo akka jedhamtu maqaan Finfinnee iyyuu akka as keessatti dhaamu warri hin barbaanne kuni warra nagaa keenya balleessu barbaadan. Ammamoo akkuma beekamu Oromiyaan the bread basket of Itoophiyaan bakka Oromiyaan hin jirtu taanaan Itoophiyaan hin jiru bakka. Namni hundumtu kan hin galleef all provided food waan hundumaa waan nyaataa waan garaagaraatiif Oromiyaan hin jirtu taanaan eenyumtiyyuu namni jiraachuu hin danda'a. Garuu hilluunnaan Oromoo shatata taanaan jiraachuu hin danda'a jedhee ani nassaabu akka kootti. Kanaaf nuti yeroo abaaboon wanneen jedhan dura biyya kana gubbaarratti waggaa meeqa hidhamneerra, waggaa meeqa reebamneerra, barumsaan baradhu keessaatti waggaa saddeetaan kutee hafeera. Dabalataan illee immoo kunoo manadhaa keessatti kan reebamne waan garaagaraa illee kan taane kan takkaatame kan quncaan hin jira. Maalif kun hundumtuu seenaa nuti bilisummaan biyya keenya keessatti haa dhufu biyyi keenya Finfinneen yookaan immoo biyyi keenya Itoophiyaa keessa kan jiraannu nagaadhaan hin jiraanna, nagaadhaan akka jiraannu hin barbaanna. Biyya keenyatti abbaan biyyummaa keenya atleast nu mirkanaa'u qaba jenneen nuti falmaa turre. Abaa'oon immoo atleast hin dhalanne waggaa 24 umriin koo hin dhalanne yeroo san abaa'oon yeroo galu. Haa ta'u malee eddanni galee an baarinatitti dhaladhe ilmi koos baarinatitti akka dhalanneef manadhaa barumsa koora waggaa 3 kutee falmaatiin ture. Ammas nan falma yoo aarsaa guddaa na gaafate gifaa yoo jedhe lubbuu kaffaluu qofarraa kan hafe waan na gaafatu hin jiru aarsaan kanaan booratti kaffalu jechuudha. Kanaaf abaa'oon abbaa biyyaati, Oromoon abbaa biyyaati, namni hundumtuu kana beeku qabaata. Hin barbaadu hin naga'u kan jedhu jiraate immoo ammaaracha mataa isaatti barbaadachuu qabaata. Haa ta'u malee amma gaa gammachuu guddaa natti dhagaama. Kanan ibsuu hin dandeenye kan sammuu kooti ol ta'e guyyaa har'aa kan argu kootti anaan yoo har'a argeera boru yoon du'e anaaf gammachuu gosa guddaadha. Uumama natti fakkaatu kanaan boodatti. Meegaa akkuma agartu ilmaan Oromoo miiliyoonatti lakkaa'ama kan bakka kana jiru akka argaa jirrutti jechuudha. Haa ta'u warreen kana arguu hin feenetu jiru. Ammoo ati mirga saba keetiitiif falmachuu oromummaa keetiif falmachuuf jechadha kan aarsaan kun sirra ga'e. Ammoo guyyaa kana fiduudhaaf qabsaa'anii lubbuun isaanii kan kitimaa ta'etu jira. Jara kana yeroo yaadattuuf guyyaa kana walitti qabde akkamitti ibsita? Ani hiriyaan koo hiriyaa Daamxoo jedhamu jira. Na bukkee irratti hamboo irratti mana
darara fundrat kan doeda ani mucha dalata mucha hambot garu nuti ummanni hambo batale ummanni hambo bakkedalata ko tamboda bannota jana chit barachu nenne fa 26 adisa bat baracha jara garu ummanni hambo rakkon nurre hingenye tasuma injurus hinargamnes hata lubu arsa ka falature godenyan kinye ne bradu era tikikilida amma simmotana guya har argukot anan kemchu kudatu natdagam hata male hamas duas te jirenyeste minke kenya falmanna uga qamna haqa qamna ni falman aye galatome eganda watota kenya akuma argitan kana ilman oromo bakke dirre masqalati kan gamaf gamana dabatani ogantota adabli summa oromo ega jiranu ilman oromo kuta oromia kuda tokora kawaliti dufanida yero amma kana me etisinne bakkarra dufani fi mali fakka dufan gafanna e makanke muhammad e sarra dufte robedida ra dufte mali ka yonete dufte oromo qabso abao kana dufte abao ni ga sif mali meme akamite psitati ana katitibzo abaon hada koti fa bakoti ni jalat galato me aye e sarar garar tane atesarar ambora raftan aye ambo folakar katera asubne dibla ah toleme makake nyu jet makanko galana anjedama arra kanufne fe kes ogganto ta adabli summa oromo simachu dafi kana sitargamnu guyana ra guya baye namagamachi su baye namatitolu qeron kenyas namusan kabaja ummat oromo divjech karana gatin ogganto ta sa adabli summa oromo ogganto ta sa simachu daf dire masqalaratti olgenye jirra baye namatitola namagamachi me mira kamike sa sente jirta tamma mira kena tibimte ani mira ko bayen gamade jira bayen amate tora umanni oromo kanargu sadit anis rakome ga kesa dabare guyara kanargu kenyet gamachu gudatu nutti dagama mira kenya baye kan gamanne tole fayatai ganda watota kenya ga me gara faradotte ademnu umanni oromo farado dam baheti kaninni dabasasi machu da fade majru nutis me bifakanan abotin farda umma adabli summa oromo simachudaf gara kanatti kan imalajranu me namota farado da ya anke sati gafanna enyu makan kesen sumu dakkaran jiran sumu dakkara abosumi esararufjan a taugame akuma agartanu lugama wajirra kachajira obolesi kenya me anakotuti enyu makan ke badala saboka jirama badala saboka e sararuf sabatarrai sabatarrai nufe farado danuften e fardene nufe mali nuften aw simanna alaba kenyatif simanna obulawan kenyatif simanna diga afan oromo a tauga da watota kenya ummani oromo da akuma arga jirtan bita mirgati goreti kanini adabli summa oromo simachu daf gara boleti malajru yero amma farado dan gara boleti malajru yero amma kuma agartanu farado dan gara boleti malajru